Oromoon hundi artist Andu'aalem Gosaatiif sagalee ta'uu qaba. Oduu rifaasisaa waan akka malee nama ajaa'ibsiisu. Namni Andu'aalem Gosaatti dhiyeenyaan yookaan itti siiqinnaan waan hunda keessa beeku tokko haasaa ajaa'ibaa kalee galgala naan ga'e jechuudha. Nama hunda bira akka ga'u viidiyoo kana sheer godha. Daawwattoota keenya kabajamoo jalqaba irratti artistiin Oromoo yeroo lubbuun darbe qofa kan Oromoon iyyituuf jechuudha. Kan du'e walileen hin du'amu akkuma Oromoon jettu sani waan ajaa'ibaa hiriyyaan isaa namni qaaman itti hiiqaa jiruuf akkasumallee namni waan Andu'aalem Gosaa ta'e keessa beeku bal'inaan keessa beeku oduu ajaa'ibaa waan hanga amma duraa miidiyaa mootummaatii fi miidiyaa nama dhuunfarratti illee dhagahamee hin beekne wayii naan ga'e mee isiniin hin gaa jechuudha. Waan hedduu nama ajaa'ibu jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo akkam jirtu baga irra deebiin gara chaanaala Oromoon dhuftan namoonni haaraa taatan subscribe godhaa miseensa maatii keenyaa ta'uu hin dagatina. Daawwattoota keenya viidiyoon kun akka namoota hedduu bira gahuuf artistiin kun artistii nama hundaati waan ta'eef jechuudha. Oromoo irraa haa dhalatu malee artistii saba hundaati waan ta'eef sheer godhaa akka namoota hedduu bira gahu jechuudha. Ergaan kun daawwattoota keenya namni tokko nageenya isaatiif maqaan isaallee akka eeramu hin barbaanne garuu oduu kana hin citiidha. Miidiyaarraan gahi miidiyaarraan namni tokkos taatu lamas ta'u haa dhaggeeffatu. Oromoon haa dhageessu waan fuul duratti ta'uuf deemu Oromoon haa dhageessu. Ati gara kan keetiin dirqama kan kee baadhu waan kana hadaraa rabbi jedhee naan gahe jechuudha. Ani immoo isiniin hin daawwattoota keenya isin hanga isiniif danda'ame sheer qofa godha. Waan biraa gatii tokko isin hin gaafatu sheer qofa godha. Akkas jedheen natti hime namni kun waan ajaa'ibaa. Namni kun ergaa kana bifa barreeffamaatiin kan yaada bal'aa naan ga'e barreeffama inni naan ga'e kana akkanumatti isiniin gaha jechuudha. Illee osoo waan takka keessaa hin murre jechuudha. Yoo yaada kiyya gidduutti kennataa deeme malee jechuudha. Waanuma inni naan ga'e kanan kallattiin isiniin gaha jechuudha. Akkas jechuun eegalee namni kun duuti Qananii addunyaa irratti taasifamte du'a waggaa tokko dura aggaammi artistii Andu'aalem Gosaa irratti taasifame ture. Yoo yaadattan ta'e artisti Hacaaluu Hundeessaa kan galaafatame yookaan lubbuu isaa kan dhabe intala Laamroot Kamaal jedhamtuun lubbuun isaa darbite. Sababa mootummaa yookaan qaama hin beekamne itti maxxansanii malee qaamni hin beeknelleen harka keessa galfatullee mootummalleen harka keessa galfatullee kan manaa baaftee lubbuun isaa ija ishee duratti darbe Laamroot Kamaal turtee jedha. Laamroot Kamaal gaafa sanii manaajara Andu'aalem Gosaa kan amma manaajara ta'ee gargaaraa isaa ta'e isa waliin jiru Lalisaa Indiris nama jedhamu hiriyyaa isaa turtee jedha. Laamroot Kamaal jechuudha. Tan gaafa Hacaaluu Hundeessaa galaafatamtee lubbuun Hacaaluu Hundeessaa isii biratti badde suni hiriyyaa eenyu turte? Hiriyyaa yookaan qaadhima manaajara Andu'aalem Gosaa ammaa turtee jechuudha. Hedduu nama dhiba dubbiin kun waan ajaa'ibaa dhaga'uu deemtan daawwattoota keenya kabajamoo. Har'allee osoo inni manaajara Andu'aalem Gosaa tahee jiru haati manaa Andu'aalem Gosaa lubbuun ishee darbuun baay'ee waan nama gaddisiisu. Nuti nama qaaman isaan hundaayyuu beeku Lalisaa Indirisii fi akkasumallee haadha manaa Andu'aalem Gosaa Qananii Addunyaatii fi artist Andu'aalem Gosallee nama qaamaan beeku itti dhiyeenyan waan hunda keessa beeku. Ijoolleen kun nama waliin nyaatuu fi waliin dhuguu malee waan biraa hin beekne. Andu'aalem Gosaa osoma waan fedheewu ta'e nama Qananii lubbuu ishee balleessuu miti. Yoo dhugumatti seerri biyya kana keessa jiraatee fi ummanni Oromolleen yoo dhugumaan artistii isaa kana jaallatee fi haqa Qananii Addunyaa kan baasuu barbaadu ta'e akkuma abbaan ishee dhaammateetti kan haqa Qananii Addunyaa barbaadu tahe yookaan biyya kana keessa dhugumatti seerri mootummaa kan jiraatu tahe Lalisaa Indiris namni jedhamu manaajarri Andu'aalem Gosaa gara mana seeraatti akka nuuf dhiyaatu to'annoo seeraa jala oolee akka nuuf qoratamu kabajaaf jaalalaan isan gaafanna jedhee namni kuni ergaa kana ergee jechuudha. Ergaan ammallee hin dhumne isiniif hin dubbisa. Asirratti anillee yaada tokkoon qaba jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo dubbiin tuni gadi fageenyaan ilaaluu nama barbaachifti. Muuxannoon bilchinaan ilaaluu nama barbaachifti jechuudha. Sammuu bilchaatteen sammuu waa yaadduun ilaaluutu namarra nurra jiraataa jechuudha. Kana jechuun akkuma beekamu artistii Andu'aalem Gosaa haadha manaa isaa akka waan inni
lubbuu baasetti kan dubbataa jiran. Poolisiillee wanni isiin poostii godhaa jirtuuf akkasumallee gaafa dhiyoon tana dhaddacha irratti guyyaa 2 dura dhiyaate waan biraati jechuudha. Namni kun fakkeenyaaf shakkamaadha. Shakkamaan akka seera mootummaa Itoophiyaatti zaa 24 keessatti yakki isaa sun qoratame yookaan yoo shakkamaa tahe murtee shakkamaa sun itti kennamu yoo shakkamarraa gara yakkamatti jijjiirame immoo murtee seeraa irratti fudhatamaa jechuudha akkuma yakka isaatiin wal qabateeti jechuudha. Garuu har'a poolisiin ammallee ganaa guyyaa 14 qorannaa irratti geggeessinaa qorannaa reeffallee hin goone ragaa namallee walitti funaannataa ragaa waraqaatii fi kan nama walirratti barbaaddataa jirra hangasii guyyaa 14 nuu kennaa jedhanii jechuudha asirratti gaafatan jechuudha. Asirratti illee shira guddaatu jira jechuudha. An akka yaadutti akka ergaa namni kun naa erge kanarraa hubadhuutti Andu'aalam Gosaa akkaataa itti miidhan dhabaniiti akkaataa itti harka keessa galfatan dhabaniiti beeka gaafa waa balleessuu barbaade mootummaanis ta'ee namni dhuunfaatis ta'ee fakkeenyaaf ati nama lama haadha manaatii fi abbaa manaati haa jennu gabaabdumatti gaafa waa balleessuu barbaadan abbaa manaa san karaa ittiin argatan yoo dhaban haadha manaa ta inni akka lubbuutti jaallatu san ni beekanii jechuudha. Waan inni irraa hin hafnellee ni beekanii jechuudha. Waan namni hundinuu jaallatus ni beekaa jechuudha. Kasi miidhuu barbaadu san maal godha waanuma ati jaallattuu fi waanuma biyyi jaallatu kawoo wanni sun badde biyyilleen sirraa hin hafne ittiin si miidhuu danda'u sani waan san deemee balleessaa jechuudha. Artist Haacaaluu Hundeessaa yaadadha gaafa inni wareegamu biyyi akkam akka taate eeva gaafa san biyyi sun sochootee ummanni Oromoo silaa ummata Oromootiin cabsuuf ummata Oromootiin sodaachisuuf wanni sun dalagame garuu ummanni Oromoo biyyi sun akkam akka taate fi ummanni Oromoo wareegama akkam akka kafalee nama waliin gaafachiisu jechuudha. Gara ergaa kanatti asisiniif deebi'a jechuudha. Dubbiin Andu'aalam sanii wal fakkaatti jechuudha. Akkas jechuun itti fufee naaf barreesse jechuudha. Namni kun ammallee nuti biyya kana keessatti kan jiraataa jirru seera kabajneeti seera jala bulla mootummaa keenya kabajnee mootummaa jala bulla poolisiinis seera mootummaatiin yakka keenyaa fi akkasumallee waan yakki nurratti dalagame hundumaayyuu bifa seeratiin tarkaanfii seeraa kan nurratti fudhattuu fi namoota waa yakkan hundarratti kan fudhataa jirtu bifa seerri isii ajajeeni. Yoo dhugumatti seerri biyya kana keessa kan jiraatu ta'ee manaajarri Andu'aalam Gosaa Lalisaa Indiris akka nuuf gaafatamu tarkaanfii namoota biraa irratti fudhatamu kamiyyuu akka irratti fudhatamee nuuf qoratamu kabajaan isin gaafanna jechuudha. Ammallee irra deebi'ee gaafate jechuudha namni kun si'a lammaffaaf jechuudha. Ammallee itti fufee Haacaaluu Hundeessaa gaafa dhabne hiriyyaa intala sanii yookaan Laamroot Kamaal namni ture abbaa manaa ishii kan ture nama kana har'allee gaafa lubbuun isheetun darbitu Lalisaa Indiris namni jedhamu manaajara artisti Andu'aalam Gosaa ture. Haqni qananii addunyaatii fi Andu'aalam Gosaa akkasumallee artistii Haacaaluu Hundeessaa haqni isaanii harka nama kanaa jiraatu akka hin oolle shakkii guddootu nu keessa jira. Kana Oromoon hundumtuu hin beeku hanga amma dura Laamroot Kamaal akka waan saba biraa yookaan biyya birarraa dhufteetti artistii Haacaaluu Hundeessaa gaafa galaafatame namoonni hedduun irraa haasaa turan. Garuu hiriyyaa nama kanaa turte. Har'allee qananiin addunyaa osoo manaajara inni tahee jiru mana san keessa osoo jiranu guyyaa isatu suuraa kaasaa oole istiidiyoo isaa oolan guyyaa dhaloota ishee waliin kabajaa oolan waanuma hundaayyuu rakkoo tahee bal'ina tahee waliin dabarsaa turan. Galgala kana maaltu akka uumamee fi maaltu akka gidduu isaanitti tahellee hundumaayyuu waan hunda kan beeku nama Lalisaa Indiris jedhamu tahuu gajjabeessinee isinitti himuu barbaanna. Ummanni Oromoo kaabaa kibbaa bahaadiyaan bakka jiru artist Andu'aalam Gosaa shiraatu irratti hojjetame kana beekee sagalee tahee fi akka Haacaaluu Hundeessaa dhabnetti osoo hin dhabin mootummaan murtee barbaachisu murtee taatus itti kennee shakkama jedhus shakkamaa akka seera mootummaa Itoophiyaatti murtee shakkamaatti kennamutti itti kennee mirgi wabii akka eegamuuf asumaan kabajaaf jaalalaan gaafanna jedhee namni kuni ergaa kana ergee jira jechuudha.
Egaa daawwattoota keenya kabajamoo asirratti yaadni nan qabu artist Andu'aalem Gosaa akkuma namni kun ergaa kana naaf erge shira guddaan akka irratti hojjetame ani jalqabumarraa dubbataatiin ture barreessalleetiin ture jechuudha gama peejii feesbuuk keenyatiin maxxansaa ture jechuudha namoonni hedduullee irratti gungumaa jiran jechuudha kan ol baasanii dubbatanillee baay'eedha jechuudha akkuma beekamu artistii Andu'aalem Gosaa artistoota bara as dhiyoo kana sirban keessafuu artistoota Oromoo keessa as bahee fuulduratti kan mul'atu albamaan haa ta'u muuziqaa wallee adda addaatiin haa ta'u fuulduratti beekamee kan gara fuulduratti artistoota hunda caalaa deemaa jiru argamaa jiru artist Andu'aalem Gosaati jechuudha. Oromoomtuu balleessuu barbaaddi nama biraa dhiisi. Oromoomtuu balleessuu barbaaddi jechuudha. Namni tokko gaafa si balleessuu barbaadu maal godha waan ati jaallattuu fi waan yoo waan san namni si duraa tuqe atis irraa hin hafne atis ittiin cabxu namni biyya sanillee guutuun irra hafuu hin dandeenye ittiin maqaan si badu waan akkasii saniini kan namni si cabsuu danda'u jechuudha. So artist Andu'aalem Gosaa shira guddaa irratti hojjetame osoo shirri irratti hojjetamuu baate jechuudha mirgi wabii akka eegamuuf gaafate sila mirgi wabii shakkamaan tokko akka seera Itoophiyaatti izaa 24 qofa kan qoratame yookaan yakkamaa yoo ta'e murtee seeraa itti kennama. San seeratu waan itti murteessu beekaa jechuudha abbaa murtiitu beeka yoo shakkamaa ta'ellee poolisiin waan inni shakkameen san qorattee waa lamatti adda baasu shakkamaan sun yeroo leefu wanti inni itti shakkamisu yoo kaaddaan hin baane ta'e mirgi wabii eegamee fi namni sun alarraa deddeebi'ee waan san hordofuu ofirraa cufuutu irra jiraata jechuudha kun seera Itoophiyaati jechuudha garuu har'a inni kun shakkamaa osoo shakkama jedhamaa jiru yakkamaa hin jenne bar yakkamaa waan namni jedhan hin jiru shakkamaa jedhaa jiran poolisiileen akkasuma jedhaa jirti osoo shakkamaa tahee jiru mirgi wabii eegamuuf dide jechuudha. Andu'aalem Gosaa nama teessoo of dandahe qabu kanaaf mirga wabii akka eegamuuf jedhee gaafatanii jiran jechuudha abukaatonni isaanii gaafatanii jiran ni dhoowwatanii jechuudha ni dhoowwatan hin danda'amu jedhanii kuffisanii yeroo itti aanutti jedhaniin maal ganaa guyyaa 14 dhaddacharratti illee inuma ganaa poolisii maal jette qorannaa reeffaa hanga goonee akkasumallee ragaa namootaatii fi suuraa walitti qabsiifannee deebinu guyyaa 14 akka nuu kennitan jedhanii inuma ammallee baallama haaraa guyyaa 14 qabanii fi jechuudha kana Oromoon itti callisuu hin qabdu. Andu'aalem Gosaa waan sagalee qabuu fi waan hawaasa biratti dhageettii qabuuf hangana mul'ate malee artistoota gameeyyii meeqa karuma kanaan waama akkanaa kana waa itti maxxansaniituma wamaan balleessanii jechuudha manuma hidhaa kana keessatti waa meeqatu dalagama jechuudha kan ammoo namni hundinuu ni beeka wal naman gaafachiisu jechuudha. So artist Andu'aalem Gosaa rabbi haqa isaa haa baasu qananii addunyaallee rabbiin haqa isaa haa baasu ani ergaa kana isiniin ga'een jira amma dandeessan sheer godhaa daawwattoota keenya kabajamoo ergaa dookumantarii keessan hiriyyaan Andu'aalem Gosaa namni itti dhiyeenya qabu akkasumallee waan hunda keessa beeku naan ga'e hawaasa biraan akka geessu jedhee amaana rabbi jedhee naan ga'e ani immoo isiniin ga'eetiin jira namoonni viidiyoon kun isin dhaqqabe hundumtuu qoqqoodaa wal biraan ga'an isiniin jedha egaa guyyaa guyyaan oduu odeessaalee keenyaa argatu fuula yuutuubii Oromaan sabiskiraayib godhuun miseensa maatii keenyaa ta'uu hin dagatinaa akkasumallee waan Andu'aalem Gosaa keessa jiruu fi akkasumallee gara fuulduratti illee itti deemaa jiru hundumaa jala buunee guyyaa guyyaan waan arganne keessaa fi akkasumallee miidiyaarrallee waan arganne hundaa'u kallattiin kan isin biraan geenyu ta'a viidiyoon kunis akka namoota hedduu bira dhaqqabuuf laayik sheer godhuu hin dagatinaa daawwattoota keenya waan isinitti fakkaate koomentii jalatti nuuf barreessaa sagantaa keenya goolabamee sagantaa itti aanuun amma walitti deebinutti nagaa ta'a.